waggaa jahaaf waggaa torbaaf Oromoon araaraaf nagayaaf mariidhaaf kadhachaa ture. Amma garuu yeroo isaa shakaraata seenan agarra. Taasisa lammaffaa marii biyyaalessaati. Mariin biyyaalessaa tuni Oromoon akkamitti ilaala? Oromoon maal godhuu qaba? Ibsa xiqqashee jira. Tan sodaa Oromooti. Oromoo warra kaabaa jee warra dibbee hafarsu kanarraa xiqqoo sodaa dhaga'amtee jirti. Sodaa Oromoo dhaga'ame kana qulqulleessi. Share waliif godhaadha. Share waliif godha. Share waliif godha. Share godha. Yeroo leen qabnutti seenna dalagachaa tuma gartee wanna kanaas goona yeroo irraa nu hafte. Jara keenya galatooma. Waan takka namni akka gaaritti barbaadu shakaraata piipii kanarraa hin eegala. Isin fayyada. Namoonni Oromoodhaa warreen gartee qabsoo Oromoo kana keessatti aarsaa kafalanii fi Oromoodhaaf waan gaarii barbaadan. Wanti gaariin Oromoon gartee wal qabdu, Oromoon diina sodaachiftu, Oromoon firaa sodaachiftu, Oromoon gartee faayidaa Oromootis keessatti argamtu. Abiyyi Ahmadirraa hin eegina. Dhiira nurra dhiiraatiitu Abiyyi Ahmadiif gajjee hedduu obsee, hedduu kadhatee, hedduu micciiree dadhabe. Wanni niin amma isiniin jechuu barbaadu Abiyyi Ahmad akkamitti mooraa Oromootti baqate waan ja'uun xiqqashoo isinii ibsa. Abiyyi Ahmad ideoloojii Oromoo qaba. Sabboonummaa Oromooti qaba. Oromummaa jaalata. Oromoon akka jabaattee wal dhageessee humna horattee addunyaa fi gartee diinota ollaa isiitti sodaachiftu ni fedha. Hin fedhu. Abiyyiin aangoo isaa qofa fedha jara keenya. Hin shawwadamina. Dhaga'i. Abiyyi Ahmad akkamitti mooraa Oromootti dhufe. Wanni xiqqashoon tun jechi xiqqasheen amma inni kaadireen isaa Oromoo jettu tun akkamitti ta'e xiqqoon isinii ibsa. Osoo kadhatanii aboo qacaleedhaa lola kanan geenye dhaabbadhu. Aboo amma dhufte tikaa fi sikuriitii jabaa nu barbaachisa. Lola kanan seennu dhaabbadhu. Osoo ja'anii Isaayyaas abdatee Amaara abdatee jarri kullachuu Oromoo maqaa balleessuu barbaada. Jarri Abiyyiin abdate kullachuu Oromoo maqaa balleessuu barbaada. Oromoon biyya tana bulchuu hin dandeessu. Waan ja'usan jarri kullachuu barbaada. Isaayyaasii fi jaala isaa jaalatamaa fi kabajamaa amartii itti kaayyatee Isaayyaas abdatee beektoota Oromoo, hayyoota Oromoo waan isaan jaan dhaga'uu dhiisi. Isaan hidhaatti ol darbee wallisaa fi goota qabsaa'aa jaalatamaa Haacaaluu Hundeessaa fa'aa ajjeesee warri lolli kun yeroof hin barbaachisu jedhu ajjeesee lolatti seenee jechuudha. Waan Abiyyi Ahmad mooraa Oromootti fideen isinitti himu jira. Dhaggeeffadhaa. Sheer waliif godha ammaas. Sheer waliif godha. Abiyyi jaalateetii miti mooraa Oromootti kan dhufe. Deemeen lola san eegale. Akkasimi lola akkuma agartan sanitti waliin eegalan. Lola san keessatti aga tokko milkaa'us barbaadee osoo fedhiin isaa hin guutamin lola san addunyaan dhaabsifti. Addunyaan ammoo gizee dhaabsiftu akkanumatti hin dhaabsiftu. Addunyaa dhaga'uu didee waan takka hayyoota dhaga'uu didee
namuma takka dhaga'uuti ta'e lola itti deemu. Yeroo kana gaa addunyaan Dabrasiyoon faa Geetaachoo Raddaa faa dhukkee irraa dhodhooyitee operaasiyoona wanni gootee fi gartee xiqqashoo wanna goggootee fi lafaa kaaftee Abiyyiin kuntuutuudhaaf jecha dhiibaa fiddee jechuudha. Dhiibaa fiddee yeroo isaan Dabrasiinaa jala gahan, yeroo isaan Finfinnee jala gahan, Abiyyi ookee isiniin dhagahaa jee harka kannee jechuudha. Akka gaariitti dhaggeeffadha. Akka gaariitti. Abiyyi ookee isiniin dhagahaa jee yeroo tana harka kannee jechuudha. Because aangoo isatti dhufuu deema gaa jarri. Achi addunyaan araara buusnaa jettee TPLFis Maqaletti dachaaftee jechuudha. Lola ni dhaabe yeroo kana. Bakki guddaan Abiyyi itti mooraa Oromoo dhufe as. Yeroo kana Isaayyaas lolli kun osoo galman gahin akka dhaabbatu fedhe. Isaayyaasii wal dura dhaabbatee jechuudha. Waan Isaayyaasii wajji walii galan namni beeku jiru. Loltuun takka. Lola kana keessatti yoo duute Dooraala 27 qabdi Itoophiyaarraa. Loltuun takka yoonini lola Abiyyi kana osoo gootuu loltuun Eltiraadhaa takka. Duute Dooraala 27 gumaan waan gargaaru malee jechuudha. Achi deebi'ee faannoo duraan jaare. Faannoo hanga Jijjigatti deemtee loluu dandeessi. Faannoon goota Itoophiyaan itti boonuu qabdi jee isaa dhaadatu namni hundi dhagee kun ragaa miidiyaa irra jiru jechuu barbaadeeti. Faannoon achi isatti aartee jechuudha. Abiyyi kara goru dhabee jechuudha. Fiigaa dhufee mooraa Oromoodhaa tana seenee jechuu jara kee. Dhaggeeffadhaa. Wallaalaan namoonni hubannoo hin qabne, hubannoo siyaasaa hin qabne, Abiyyi waan Oromoo jaalatu sa'a jechuudha. Isaayyaasii wajjin achitti wal dhaban. Faannoodhaa wajjin achitti wal dhaban. Osoon jaalatin dirqamaan mooraa Oromoo jalatti dhokachuu barbaadaa jechuudha. Mooraa Oromoo jalattis dhokatee dhaggeeffadhaa. Bakka hundatti namoota gartee siyaasaa kana jalarraa hordofaa hin dhufneef yaaddoodha wanni kun. Yoo siyaasa kana jalarraa hordofaa hin dhufne dhimmi biyya keetii, dhimmi Oromummaa yoo si quuquu baatee jalan deemtu. Jalarraa akkasii hordofaa dhufnee jechuudha. Sheer waliif godha. Namni kun hundinuu warri jaalatu faarsee bulaan haqaa, faarsee bulaan dhugaa, sheer godha. Kanaafi Abiyyi mooraa Oromootti dheessee jechuudha. Jarana Abiyyiin beektoota Oromoo Laggasaa Wagii irraa kaasi. Dayinnatii keessa ture namni nyaate isa. Dayinnatii keessatti namni Oromoo akka qircatti caccabse akkuma amma erga aangoo qabate godhaa jiru kana wayyaanee wajjiinis godhaa ture Abiyyi Ahmad. Abiyyi Ahmad sirnoota kana gaggeessuu keessatti namni inni qixa Oromoodhaa miidhe hin jiru. Okay, Oromoo jalatti dheeyse oo Oromoo jalatti silaa dheeyse. Dheeysuun waan gaarii umaara koon qabu. Akkamitti Oromoo jalatti dheeyse? Beektoota Oromoo walitti qabateeti. Paartiilee Oromoo walitti qabateeti. Hayyoota Oromoo warreen akka Jawaarfaa walitti qabatee Oromoo jala dheeyse. Oromoo faarsee bulaa warreen akka Dammaqaatii fi warreen akka gartee wannaa kana walitti qabee jala dheeysuu barbaada. Oromoo diinni sodaatu, Oromoo beekumsa qabdu, Oromoo siyaasaa beeku. Abaa'oo, Kafaa'oo, Abaa'oo Waboo,
aktivistoota akka Jawaar warreen akka Taayyee kanneen hunda dhiibee Oromoo Hoshoroo Oromoo humaa harkaa qabaachuu hin dandeenye Oromoo harka isaa dhooytu walitti qabuu eegalee jechuudha. Achittis hin milkooyne milkiin isaa ni hafe. Biyyaas tasgabbeessuu dadhabe marii waan ja'amu marii biyyoolessaa dhiisi marii Oromoodhaa hin fedhutu. Oromoon kadhattee Jawaar Maammakuun kadhatee hayyoonni Kaafaa'oon Abaa'oon Maraaraan Daawit Ibsaa kadhatanii taraa meeqaa ol addunyaan jidduu teessee marii san hunda fashaleesse jechuudha. Biyyattii hara diigumsatti oofee jechuudha. Sinigalee silaa kan Oromoo jaalatu taate marroo dirribaa dhiisee jaalsanyii irraa fidee wajjin hin araaramne hin jiru. Silaa kan Oromoo jaalatu taate Daawit gizee marroo dadhabu gizee Jawaar gabba'u Daawit Ibsaa fa'aa as harkisee ni araaramnaa hin jiru. Oromoo qircaa godhee Abiyyiin Ahmad diinaafis firaafis warra ollaatiifis warra Itoophiyaa keessaatiifis Oromoo saaxiluu barbaadaa jechuudha. Namoonni doofaa waan kana hin arkan. Yeroo waa liqimsan namoonni baay'ee laagaadhaan dhagaa. Warri laagaa yookaan garaadhaan dhaga'u waan kana hin galuuf hin arku. Baala gaarii biyyi tun karamitti deemu jirti. Oromummaan kun cimaa jira moo laafaa jira? Sabboonummaan akkam keessa jira? Fuudhee Oromummaa gandatti gosatti Khaadiree leenjisee hunda Khaadiree gandaa fi gosa bobbaasee jechuudha. Khaadireen Oromoo gandaa fi gosaa wal fichisiisuudhaaf irra gatteessee jechuudha. Jara keenya Abiyyi wanni jaalattaniif qaamni Abiyyi jaalatu yoo jiraates Abiyyi intala dubraa qacalee fuudhuu deemtuu miti. Oromoo jabduu jaaraa jetteeti jaalatta Abiyyi yoo jaalatu jiraate. Oromoon jabduun Abiyyi Ahmad jalatti jaaramtu hin jirtu. Wanti Abiyyi Ahmad karaa qabsoo Oromootti fidee faannoodhaa wajjin wallolee Isaayyaasii wajjin wallolee karaa goruu dhabee Oromootti dheeysa dhufee jechuudha. Jaalalaas miti sabboonummaas miti Oromoos jaaruu Oromoos humneessuu Oromollee ol fuudhuu hin fedhu Abiyyi Ahmad jechuudha. Kuni akka caffetti usiiti faarsi akka falmataa Ibroofatti usii faarsi yoo jette no isaan duraa maammee waggaa dheeraa faarsuu ture itti biyya galee laalee because garaa miti gaanaafi caffeen amma walumaan bitam maallaqa xiqqaa tokko nu kannanii no hin barbaachisu maallaqa sani hin barbaachisu caffee'uu namni karaa badhaadhinaa fide ana yoo mee dhugaadhaa diinaatti guddate jennee laallee caffee akka badhaadhina dhufu naatu godhe ana namni godhe maallaqa jirre silaa maallaqa garuu waan goonuuf qabna maammeen mee afichoo mee gurbuma kana keessatti Oromoon humnooyti waan jedhu yaallee Oromoo waan kana hin yaalin hin jiru hundi ni kijibdan malee hundi yaalle kudhan garagalchine 90 garagalchine Jawaar Maammat hanga gaara Kilimanjaaroo bahee Abaa'oo White House keessatti hanga gartee ijoollee mootummaa qulfiftee gaara jira jee White House keessa haasa'an godhee egaa haraara kanaaf taraa sadi addunyaan jidduu teessee Abiyyi Ahmad jiti Oromoo qircaa godhuu fedhaa jechuudha. Jaalsanyii faa fuudhee yeroo taan Daawit Ibsaa fuudhee gaaddisa sabaa
جوار ما مفان جلقب جارو خان أنيو ديكي عالم وسيمي فات ديكي أورومو هم نكبدو هم فدو جالتانيس جبتانيس أورومون دينا يفرادور كتو أورومون غرتب دينا علاتيس دينا خيساتيس يفرادور كتو أبي أحمد جلا هنجرتو هن أبجوتين أبي أحمد تاية داندارم بيتو أبي أحمد جوار محمد رم بيتو أبي أحمد لما فونتاني أورومو براديس أبي أحمد لما فونتاني جرن أبي أحمد قدو دافنتاني أبي أحمد إساياسي فنتاني أبي أحمد فانو دافنتاني إثيوبيا تانا بسو مراتا نياتي قدوفن أبي أحمد بتتين قدتي تان متتي هكتي تان أريدت هكتي تان صوفتي هكتي يرو سنمو أورومون بيا بلچو هندن ديسو وانجا آماتو رسانتو جلدوفا هوليدي يدقى فدا إسني فنقلو سياس أما هايوني أورومو مكا خنجلا بوداف كبساوا جراني هججو مكا خنجلا بوداف أورومون إفيدته أكا بحاري كرتي نبيو واني تفتي بحاري وانا تفتي في الراتفو كبدي أورومو نبي أورومون جمتون أورومون امنكبت جرخين ما خجبتا يو وانياتي خجبتي حواسا برجاجي ستي سنديف هوليين سياسة هم بيني جرخين أورومو كبلا ما فكو دسات دي دورا لالا أورومو الدنيا بيت هوغانان إنيو يروسا خانا فرد برا أصابوتا يوخانو برا كرتي يسوس فني فمسيحي متنجرو كبلا ما فكو دسات دي كأتي كودة إرافو دچا تورته قدامي هنگا چناكسانت واللو دا هنگا بالت طولا مرة هنگا كرتي جمت أورومو والدقس أورومو وانمان بلسين أورومو دائما وقا خدلا مرة كبي جارسا وقا جاتمت أورومو والدقس الدنيا شورر كيست أورومو الدنيا بيت نمني أجاجو توري جوار ما مكاتي أرد أغات تيار تخان شوفرو خشرو غلبا أورومو غافسي تنمني توكو چنان دوبني أورومو وان بلسي أسو جارما هنكمني ماتو هلكا شي هلكا جنرال جني أسو هنكمني حواسا أغنو جتشون is not easy حواسا أغنو جتشون وان سلبامي ummanni kun osoo miira isaa jalan deemin aaree qabeenya namaa osoo hin gubin maqaa takka osoo ifin balleessin Oromoon jabduun addunyaan baatu san kabaate arra ni jirti arra Oromoon maal keessa jirti jara kee arra Arsii fi Harargee wal quba qabdi Harargee wal quba qabdi Harargee wal quba qabdi Harargeen بوسي هررجي خيسة قبض والقبة كبدي وللرجارة ها أورومو فجأة خنا جلتي أورومو جبدو بربادة أورومو الكهيد أبته أبي أحمد خمكا أورومو بلي سودة مغانا يو إفر راتشين أبين هنجرو قباب دوتي دابتانيس دابتشو باتانيس يعلق نغرنو دكك for Abiy is done. Jalantani chipitani seshu. Holan gafa kalame sami arka. Isin amma nagartan tikko boda baati takkafa boda ni agarta. One nuf. Kanafi Abiy Oromo jalatti deisi Oromoti. Walla laaf taate nu dhaggeeffan. Bitamtee yoo taate immoo go ahead. Oromo cimtuu yoo barbaadde Oromo jabduu yoo barbaadde Oromo wal dhageesseeti malee Abiy Ahmad Oromo qircaa godheeti
بفاكم كبتي أورومون أما إرجع أبي أما كرا أنغو دا دوفه يا دونكوروخي يا هولاخي أورومون هواسم ما خيست علماء خيست جارسة دعاو خيست سينودوسي خيست كنسوت خيست أورومون بفاكم كبتي وبليست أرى وري أفان أوروموتين فارفنا afaan oromootiin faarfachuu qabna warri jawu hidhaanidhaan jiru biyya namni rasaasaan nama dhehee nama saamee akka fedhe nama godhu keessatti khaseerri hin daleyne balaayii fi Hayila Mikaayil irratti seerri dalagaa jira jara musinnaa maqaa maalii jawu biyya namni seera dabsee lafa namaa saamee qabeenya namaa saamee haadhaa fi abbaa duratti guyyaa adii rasaasaan dhawu heerri qabuu dideeti abbootii amantii hidhaanidhaa jira jechuudha. Kana jalatti Oromoo cimtuu barbaanna yoo jette akka nama gartee bahararra dhaqee xayyaara eeguuti. Namni bahara dhaqee doonii eeggata malee xayyaara hin eeggatu. Obboleessa kiyyaa sun hin jiru jechuudha. Inni biraa sakarata pipiidha sakaraanni pipiidha kun duraan kadhannee dadhabnee shergoda jara keenya namni akkamitti haraara jiru faannoo wajji walii gal abiyyiin jaartiin isaa faannoo miti ilma sharmuuxaa jaartiin abiyyii faannoo miti Parlaman faannoo keessan jirtu Amaarri parlamaa keessan jiru abiyyiin ammaan tana Itoophiyaa bulchaan jiru ikiyyaa waslaata abiyyiin Itoophiyaa bulchaan jiru abiyyii fi Geetaachoo Raddaa akkasi wal cafaqanii waliin deeman jiranii sheer waliif godha jara keenya sheer godhaatii nu gargaara sheer godhaa qabsoo Oromoo gargaara Oromoo hin salphisina Oromoon salphachuun qabu invite walii godhaa sheer godhaa hubannoo dhabaan soba lallabaa gizee oolan miidiyaa qabatanii baankii qabatanii madaafa qabatanii yeroo soba kana kaadireedhaan nama lallaban hawaasni keenya fayyaalee isii humaan beeyne dhugaasa jara keenya biyyattii tana jaaruudhaaf Oromoon akka Oromootti mari'achuu qabdi jennee kadhannee dadhabne marroo kophaatti haasa'uun fedhu marroo waliigalatti itti haasa'uun fedhu Oromoo ciccireetti haasa'uu fedhu kanaafi Oromoon cimtuun never ever abiyyi jala hin jirtu abiyyiin jaalatee Oromootiin dhufu abiyyiin faannoo wajjin waan wal loleef faannoon lola Tigraay abiyyi addunyaa waan harka micciirtee dhaabdeef abiyyi lola Tigraay dhaaburratti faannoo wal lolti abiyyi fi faannoo wal lolan maa dhaabdaa aarsaa dila kana kafallee waan jiru abiyyi fi Isaayyaas lola dhaaburratti wal lolan kara goruu dhabeeti Oromootti dheeyse malee Oromummaa Abiyyi Ahmad qixa Jawaar Mahammadiis Oromoo miti qixa Taayyee Dandaatiis Oromoo miti qixa Marroo Dirribaas Oromoo miti qixa Daawit Ibsaas Oromoo miti qixa Maraaraa Guddinaas Oromoo miti Abiyyi Ahmad tape Oromoo miti Abiyyi Ahmad dhiigni isaa Oromoo ta'uu mala Oromummaa mooraa Oromoo keessa Oromoodhaaf guyyaa takka hin qabsoofne Abiyyi Ahmad rakkoon irraan qabnu Itoophiyaaf qabsaa'uu isaa Oromummaa isaa irraan mulqinu hin beekamu Abiyyi Ahmad guyyaa takka mooraa Oromootiif hin qabsoofne akkasuma ammaas mooraa Oromoodhaa Abiyyi Ahmad diigee facaasee Oromoo tiiticha firraan dhorkine oomishu jira jechuudha Oromoo tiiticha ifirraa hin dhorkine oomishu jira jechuudha marii biyyoolessaa waan hawaasa keessa jiru hawaasni Oromoo warri afaan kiyya dhaga'u
faannoon hidhattee Dabrasiyoon hidhatee jeeti warra kaabaa kana sodaata. Oromooti yana dhagaa. Oromooti jara kana hunda harka shugguti harka qullaadhaani siyaasaan injifattanii harka qullaadhaan jara kana hunda jilbiifachiifti. Oromoon tiyya yoo wal dhageesse. Dhageessanii mi? Waan kana laal. Kawwen Oromoon hidhatte ammallee ni jirti. Kawwe diletana erga dhufanii fi asittuu jaaraa jira. Maaliif isin sodaachisuu fedhan? Faannoon hidhatte Oromoon hin hidhanne. Maali siyaasa kamiif isin sodaachisuu fedhan? Okay, kawwen Shimallis hidhachiisu tun kawwe Oromooti miti. Kawwe Oromooti jechaan jirtanii yoo feetan. Mootummaa Oromooti jechaan jirtanii. Oromo kawwe harkaan qabne jara kana hunda Oromo likkii galchite. Oromo tokkummaan isii qoftiin gaa. Jara keenya Oromo Jawaar Mohammad jala deebite moo? Oromo Jawaar Mohammad jala deebitu sodaatanii ganaa tana booda. Abbaan fedhe difeensiidhaaf if dhaqqabuudhaaf Abiyyi Ahmad jara kana baareessee if dhaqqabuudhaaf jarri kun wanna jaamale namni gana Oromoodhaan deebi'ee gabroomsa jedhee yaadu Itoophiyaa keessa jiru. Kana furadhaa na amana. Abaluu akkana jee Oromummaa balleessuu barbaadanii abaluu akkas jee no abbaa fedhe jechuu danda'a. Don't worry. Namni bar waan takka jechuu danda'a ni hawwa bar. Fedhii ni qaban bar. Oromiyaan tun lafa jiituudha bar namni bulchuun feene hin jiru bar. Fedhii ni qaban. Huddi ni qaban bar. Guraageen, Walaayitaan, Sooddoon, Affaaris nu bulchuu ni fedhaa bar. Ni fedhaa bar Oromoo ni fedhaa bar. Garuu hin danda'an. Hin dandahan. Oromoo Abiyyiin adda facaasetan ammoo siltee fi adareelleen nu bulchiti. Siltee fi adareelleen nu bulchiti. Oromoo Abiyyi Ahmad adda facaasetan. Kanaaf Abiyyi Ahmad farra Oromooti warra kaabaa Oromoon sodaachuun qabdu. Oromoo marii sodaachuun qabdu. Jara keenya laal waan kana share godhadhaa ijoollee screenshotis godhaati namoonni tokko saba guddaa laal wayyaaneen gaafa dura biyya tana bultu xiqqashoo dimokiraasii fayyadamtee dimokiraasii sodaatti. Maaliif wayyaaneen dimokiraasii sodaatti? Waan saba xiqqaa taateef. Dimokiraasii yoo jiraate hin jirtu gaa. Saba guddaa keessaa gaafa dhufte wanni ati dimokiraasii marii sodaattuuf hin jiru. Ummata gowwaa gurra isin tuuchu hin dhagahina. Laal marii saba guddaa keessaa gaafa dhufte marii waan takka sodaachuun qabdu. No marii sodaachuun qabdu. Dimokiraasii sodaachuun qabdu. Sinigala. Inuma dimokiraasii sodaachuun qabdu. Inuma Oromoon dimokiraasii sodaachuun qabu. Maali?